Gaaddisee kutaa sadaffaan itti fufeera. Gaaddisee kutaa tokkoffaaf lammaffaa kan hin dhaggeeffanne yuutuubii kanarraa duuba deebi'uun dhaggeeffachuu itti fufaa. Abbaaf haati Gaaddisee boriifan kaayyoofan boolla tokkotti guyyaa tokko awwaalaman. Amma gaa kan ijoolleen abbaa Gaaddisee dukkanatti harka kennatan jechuudha. Yoo galan mana homtuu hin jiru. Maatiin karaa abbaa fi haadhaa harka qalleessa waan ta'aniif homaa gargaarsa Waaqayyoon ala hin jiru kan harka isaanii qabu jechuudha. Gadda haadhaaf abbaa isaanii dabarsuuf yookaan immoo irraanfachuuf yaalanis homaa waan irraanfatamu miti. Utuu gaddanii gara ji'a tokkos ga'ani. Hamma sanatti namni isaan deeggaruu fi namni isaan bira dhaabatu homtuu hin jiru jechuudha. Bakka taa'anitti gaafa qoonqoon isaan fixuuf jedhu ka'anii fala barbaaduu eegalani. Sadan isaanii keessaa Gaaddiseen xiqqoo hojii barteetti. Boriifanii fi kaayyoofan garuu homaa hojii tokkoyyuu hin beekani. Sababiin isaa umuriidhaan baay'ee ijoollee waan ta'aniif jechuudha. Mana barumsaa itti fufanii barachuu waan hin dandeenyeef karaa itti hojjetanii beela oolan qofaatu isaanitti argama. Sanuma irraan ka'uun ijoolleen hiyyeessaa erga ta'anii egaa namni hunduu kara deemaan asiif asiin isaan ergachuu jalqabe. Boriifanii fi kaayyoofan ilmoo dhiiraa waan ta'aniif mana namaatti galanii horii namaa tiksuu itti fufani. Yeroo kana Gaaddiseen egaa obbolaan isaanii gaafa akkas mana namaatti galan qofaatti haftee jechuudha. Inni kun immoo gadda kan biraa fi ulfaataa itti ta'e. Ganamaaf galgala boo'ichatu soorata Gaaddisee ta'e jechuudha. Utuma kanaan jiranii Gaaddiseenis homaa furmaata waan hin qabneef hojii humni ishee danda'u mana namaa irra deemtee hojjechuu jalqabde. Gaafa argattee aramaas namaaf aramti. Gaafa qoraan namaaf cabsitus ni jira. Waan argatte hojjettee jiraachuu murteessite. Ijoolleen obbolaa ishee boriifanii fi kaayyoofan garuu ofitti fudhattee of bira jiraachisuu tasumaa waan hin dandeenyedha. Isheen osoo humni ishee danda'ee mana namaatii baaftee isaan waliin jiraachaa akka isaan barumsa isaanii baratan baay'ee barbaadde turte. Sababiin isaa ofii ishee yoo dhiisteyyuu obbolaan ishee baratanii akka nama ta'an barbaaddi waan ta'eef. Garuu kana tasumaa gochuu hin dandeenye. Boriifanii fi kaayyoofan gaafa danda'an bakka horii tiksanitti wal argu. Gaaddiseenis achitti isaan dubbisti. Gaaf immoo mana dhufanii erga horiin galee mana abbaaf haadha isaaniitti wal ga'anii boo'u. Isa duriis ni yaadatu. Yoom darbaa guyyaan kun jedhanii wal gaafatu. Sadanuu barnoota isaanii waan jaallataniif yoom akka mana barumsaatti deebi'anii fi akkamittiin carraa barumsaa akka argatan ganamaaf galgala yaaduun baay'ee of dhiphisu. Gaaddiseen isaanirraa waan yaada qabduuf yookaan immoo umuriidhaan waan isaan caaltuuf gaaf tokko waan hundinuu ni sirrata. Dukkanni kun ni darba. Gaaf tokko nutis akka ijoollee warra kaanii mana barumsaatti deebinee barumsa keenya itti fufna jettees isaan jajjabeessiti. Egaan kun Gaaddisee kutaa sadaffaadha. Kutaa arfaffaan itti fufaa. Waraanni haa dhaabbatu.